kun odo afaan oromoo tv satiraa siniif darbuudha aangalaan tarreessaati. Meeshaa waraanaa seeraan alaa baay'inaan biyya keessa sochaa jiraachuun ibsame. Guyyaa tokko qofa keessatti meeshaa waraanaa seeraan alaa mataa ibsii dabalatee 73 godina kaaba shawaa keessatti to'annaa jala ooluu mootummaan bulchiinsa oromiyaa beeksisaniiru. Obbo Addisuu Araggaa itti gaafatamaan siyaasaa fi ijaarsa uummataa baadiyyaa dhaabbata dimokiraatummaa uummata oromoo akka ibsanitti meeshaan waraanaa seeraan alaa shugguxii 20 fi mataa'essii tokko konkolaataatti fe'amee gara Finfinneetti imalaa ture shawaa kaabaa aanaa Dabra Libaanositti qabamu ibsaniiru. Odeeffannoo waajjira dhimmoota kominikeeshinii aanichaa irraa argame akka mul'isutti meeshaan waraanaa seeraan alaa Dabra Maarqos irraa gara Finfinneetti geejjibsiifamaa ture sakatta'iinsa poolisiin taasiseen magaalaa Shararootti to'annoo jala oolee jiraachuu ibsameera. Haaluma wal fakkaatuun guyyuma tokko keessatti konkolaataan biroo shugguxii 53 fe'ee gara magaalaa Finfinnee imalaa ture godina kaaba shawaa aanaa qimbibiitti poolisoota oromiyaatiin qabamu obbo Addisuun himanii jiru. Walumaa galatti godina kaaba shawaa qofa keessatti shugguxiin 73 fi mataa'essiin tokkotu gara Finfinnee geeffamaa jiranii poolisoota oromiyaatiin qabamaniiru. Shugguxoonni qabaman kunneen akka suuraa irraa argametti shugguxoota biyya Raashiyaatti hojjetame kan maakroof ta'uun hubatameera. Ambaasaaddar Biraan Gabra Kiristoos biyya Chaayinaa irraa waamaman. Muudamni biyya Chaayinaatti Ambaasaaddara Itoophiyaa kan waggaa 27 darban miseensota dhaabbata bilisa baasaa uummata Tigraayiin qabamee ture yeroo ammaa muudamni ambaasaaddarummaa namoota biroof akka kennamuuf adeemu odeeffamaa jira. Yeroo ammaa Chaayinaatti Ambaasaaddara Itoophiyaa Biraan Gabra Kiristoos gara biyyaatti waamamuun beekameera. Hooggantoonni dhaabbata bilisa baasaa uummata Tigraay horii karaa dhuunfaa fi maqaa ifartiin saammatan bakkeen itti dhokfatan adadurummaan biyya Chaayinaa ta'uun himamus Chaayinaatti ambaasaaddara Itoophiyaa ta'uun kan bara tokko dura muudaman ambaasaaddar Birhaan Gabra Kiristoos sababni waamamaniif ifatti hin baramne. Haa ta'u garuu bakka isaanii yeroo duraatiif namni miseensa dhaabbata bilisa baasaa uummata Tigraay hin ta'in namni biraa muudame dhiyootti gara Chaayinaa kan argamu ta'uu odoon isaatiin qaqqabeera. Waggoottan 27 darban Chaayinaatti ambaasaaddar Itoophiyaa ta'uun miseensonni dhaabbata bilisa baasaa uummata Tigraay kanneen muudamanii hojjechaa turan ambaasaaddar Addis Alam Balleemaa, ambaasaaddar Dr. Haayile Kiroos Gassasaa, ambaasaaddar Siyuum Masfinii fi ambaasaaddar Biraana Gabra Kiristoos ta'uu isaanii ragaalee ministeera dhimma alaatti argame ibsee jira. Ambaasaaddar Biraana Gabra Kiristoos waggoota dheeraadhaaf biyya isaanii tajaajilaa turuu ragaalee ministeera dhimma alaatti argame kun mul'iseera. Naannoleen Oromiyaa fi Somaalii Itoophiyaa iddoowwan wal daangessanitti qaamoleen nageenyaa federaalaa seenanii hojii tasgabbeessuu akka hojjetan walii galan. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ajaja kennanii bulchiinsonni Oromiyaa fi naannoo Somaalii Itoophiyaa iddoowwan daangaa naannichaa irratti qaamoleen nageenyaa federaalaa hatattamaan seenanii hojii nageenyaa fi tasgabbii akka hojjetan walii galaniiru. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed poolisiin federaalaa fi raayyaan ittisaa nagaa fi tasgabbiin akka bu'uuf warri walitti bu'iinsi akka babal'atu hojjechaa jiran seeratti akka dhiyeessan ajajaniiru. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed badiisi lubbuu lammiilee bakka bakkatti mul'atu akka dhaabbatu qaamoleen kana ittuma hammeessan gocha isaaniirraa akka of qusatan walumaa galatti abdii amma uumame itti fufsiisuuf uummanni jaalalaa fi michummaan akka jabaatu gochoota badii kanaan faallaa raawwataman ammoo ittisuuf raayyaan ittisaa fi poolisiin federaalaa mootummaa federaalaa dimokiraatawaa Itoophiyaa hojii seera kabachiisuu miira itti gaafatamummaan akka raawwatan ajaja kennuun isaanii ni yaadatama. Qajeelfama ministeera muummee kennaniin walqabatees bulchiinsi naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa fi bulchiinsi naannoo Somaalee Itoophiyaa obbo Abdii Mohaammed Umar marii gaggeessaniiru. Marii isaaniis iddoowwan ollaa walitti bu'iinsi itti uumame humni nageenyaa federaalaa seenuun hojii nageenyaa fi tasgabbii hojjechuun itti gaafatamummaa isaa akka baatu waliigaluu isaanii waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa beeksiseera. Fuulduratis uummata lamaan duudhaalee hedduu wal hidhatee gidduutti walitti bu'iinsi wal fakkaataan akka hin uumamne ittisuun furmaata waaraaf akkasumas haala jaalalaa fi nagaan waliin ta'uun hojjetamu itti fufsiisuu konfiraansiiwwan uummattoota lamaanii hatattamaan akka gaggeeffamuuf pirezidaantonni naannolee lamaanii walii galaniiru. Raawwii isaaf caasaanii mootummaa naannolee lamaanii qaamolee nageenyaa federaalaa waliin tumsuun rakkinicha furuuf waan barbaachisaa mara akka raawwatan naannoleen kunniin mirkaneessuu isaanii hoogganaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa obbo Ahmed Shidee ibsaniiru. Keessumaa itti gaafatamummaa seeraa mirkaneessuuf akka hojjetamuu fi uummanni naannolee lamaanii akkuma yeroo kaanii adeemsa jijjiiramaa eeguun furmaata isaaf itti gaafatamummaa isaa sirriitti akka raawwatu gaafatan. Manni maree magaalaa Finfinnee walga'ii ariifachiisaa har'a taa'een kantiibaa magaalaa Finfinnee duraanii obbo Dirribaa Kumaa geggeessuun kantiibaa haaraa muudan. Injiinar Taakkalaa Uumaa
Injinar Takala Uma Bantiti Ana Kantiba Magala Finfineta Un Mudamani Rum. Injinar Takala Umam Sin Samana Marcha Wan Hintani Fangafilan Nungi Gifamutiti Ana Kantiba Tawunoji Kantiba Ojetu Jeremiram. Injinar Takala Uma Mudama Itiana Mudamus Hoji Obodrabakuma Gututi Akojetan Himamiram. Injinar Takalan Kanandra Kantiba Magala Hulatata Un Hojetani Rum. Manni marii magaalaa Finfinnee erga filamanii waggoota shan ta'uuf sababa nageenyaa wal qabatee jechuun labsiin waggaa tokko dabaluun hojiitti fufaa jiru. Muudama kantiibaa magaalaa Finfinneetiif Dr. Ambaachoo Mokonneen dorgomanii turanis magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa waan ta'eef mormii taasifameen miseensi dhaabbata dimokiraatummaa uummata Oromoo Injinar Taakkalaan muudamaniiru. Injinar Taakkalaa Uumaa nama aantummaa saba isaanii qaban waan ta'anii fi mormii maastar pilaanii irratti adda durummaan qooda guddaa waan qabaniif jecha kantiibaa magaalaa Finfinnee ta'anii muudamuun isaanii uummataaf bu'aa qabeessa jechuun yaadonni garaagaraa hawaasa keessaa dhaga'amaa jiru. Itoophiyaan buufata doonii asaabitti fayyadamuuf sochii eegaluun himame. Oduu himaan ministeera dhimma alaa obbo Mallas Alam har'a ibsa laataniin Itoophiyaa fi Eertiraan hariiroo dinagdee isaanii cimsuuf waliigaluu isaanii hordofuun buufatni doonii asaab qarqara galaanaa Eertiraatti argamu Itoophiyaaf tajaajila kennuu hatattamaan akka eegaluuf hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Akkasumas garee ministeera geejjibaa abbaa taayitaa tajaajila geejjiba galaanarraa Itoophiyaa fi dhaabbatni tajaajila loojistikii geejjiba galaanarraa Itoophiyaa of keessatti hammate hundaa'ee hojii eegaluus obbo Mallas Alam guyyaa haaraa ibsa miidiyaaleef kennaniin ibsaniiru. Hojii wal fakkaatan gama mootummaa Eertiraatiinis hojjetamaa akka jiru obbo Mallas himaniiru. Buufatichatti fayyadamuuf daandiin konkolaattotaa gara magaalaa Asaab imalu hojii jalqabuuf suphamaa akka jiru ibsameera. Daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa waggoota 20 ol adda citee ture bor yeroo jalqabaaf imaltoota fe'atee gara Asmaraatti kan balali'u ta'us gabaafamee jira. Daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa torbee guutuu akka imalus himameera. Hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa waggoota 20 adda citee ture ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed erga muudamanii as haaromuun jijjiiramee walitti dhufeenya uummattoota biyyoota lameenii cimsuufis hojiileen gaariin hojjetamaa akka jiru ibsameera. Oduun guyyaarraaf qabanne kanuma oduu biroo hanga walitti deebinutti turtii gaarii.